obboleessa isaas narraa dhowwa akka inni maqaa koo haadha manaa koo maaliin jenne gadi ba'e ana haadha manaa isaatis miti wanta tokko wal biraan qabnu kana booda kanan jechuu barbaada inni lammaffaa immoo namni suuraa haadha manaa kootiin hanqaasistan Oromoo awwalee deebisii keessa obboleessi kiyya suuraan birri haadha manaan birriidhaadha inni kaayidhatan haadha manaa onti sirrii miti taragaagame birriidhaadha kaayidhatan malee haadha manaa kee maatu godha maallaqaan of gurguruu bare sii kanani ana abbaanni kanaa hidhe okay akkanatti qaba maallaqa siitiin turkii deemu etteni kaayidhatti bajetti haadha eessa maallaqa obboleessa kootiin turkii deeme maallaqa obboleessa kootiin turkii deeme miyuutii godhi jedhee nama tokkotti ni manni hangabbee narra kataaree takkaa nama tokkotti ni manni ankaroora kootiin hin jiraataa akka mana haadhaaf abbaa kootiitti hin jiraataa ammas immoo lammaffaa gabbaa'anii inni jarri akkasitti rakkataartii maalii waa'ee maallaqaasi wanti hundinuu nurka jira anis beekaa mubeenis beeka waan jiru wanta kana namni biraa maaf gabba'ee waa'ee koo dhimma godhatee ganamaaf galgala suuraa koo maxxanfatanii ta'anii naa dubbachuu fidime. Na diiguuf immoo bakka hin jiru na raasuuf immoo. Biyya galtoonni rammamu. Obboleetto namni biyya galchuu danda'u hin jiru tuktuki irratti taa'ame biyya galtu sila tuktuki irratti nama harkaan fuuni ati. Mubaarik itti gaafatamtamu chatta wallaa. Namoonni tiktokii irratti waadaa uummata irratti liivii irratti miti kana waadaa galtee fuudhattee dhufte. Toomi gaasaa tuutallu mee ijoollee waraabbattu aboo nuti qaban. Dubbatan. Ani jechuudha. Nam tokkitti waa'ee koo dubbachuun barbaadu asin jira abbaan koo is beekaa haati koo isa maanaatti kennite nam tokko gabba'ee maqaa koo saarraan kana lammaffaa immoo obboleessuma ani barbaadu dheeraa obboleessa isaas narraa dhowwa akka inni maqaa koo haadha manaa koo maaliin jenne gadi ba'e ana haadha manaa isaatis miti wanta tokko wal biraan qabnu kana booda kanan jechuu barbaada inni lammaffaa immoo namni tokko gabba'ee waa'ee koo narraan dubbatin an beeka an of hin beeka an rakkataan jiru waa tokko ana to beeka an gabba'ee ni man kanan ta'e hin jenne calam jedhanii gabbaanii waa'ee koo ganamaaf galgala footoo koo maxxansanii Amiyeen ni jedhamu immoo fira kooti jedhe naa galchaa jedhee dubbate. Qoy. Isa Ahmadee jedhamus an Ahmadeedhaa wajjin firaa miti abbaa koos Amadis mubee kottu taa'e kalas mucaanaa toftee himattee kalas namatti ergaa sii dabarfatte kalas hin gaa kaayyatte sirraa. Nam tokkitti maqaa koo nam tokkitti maqaa koo maaloo dhedheedhee koo haasa'uun barbaaduan. Kalas ergaa kee dabarfatte ati kalas kaayi. Maaloo koo jedhee Kaayi gaalan mubaarik dhufee taa'u kaayi inni si kaayi mubee. Toofi kiti maa jitan michoon haa himatu namni booda geeffate qoy mubee sooraan dhageeffadha qoy mee dhageeffadha tokkummaa waan biraa haa ta'u jira itti natti maa jettan michoon haa himatu michoon uummata Oromoo maal tafaan bana hinkijibina wallahi billahi toofi hinkijibina dhageeffadhu mubee qoy haga waggaa meeqa inni jiraachisu itti naayita abbaa kaayitanii jirtan keetii arra oliitanii jechuudha akka nama isin beekutti tokkummaa maal haa ta'u jira kijibdu maal haa ta'u jira dhageeffadhu caala mubee nam tokko namni lama nama bu'u bakka bu'u. No, mucaa maddiin fiigina. Mubaarak nama tokko bareedee deemu jiraanii maddiin fiigina. Maddiin fiigina. Namni kudhan namni digdamni mucaa kana alaafinnatii si fudhachuu hin danda'u jara kana walii galtee hin fuune liibii irratti hin fuune mucaa kana nam fuudhaara ittee walii galtee hin fuune. Liibii irratti gaggeessuu hin dandeessu. Maaliif liibii irratti miti kanatti fudhattee dhufte? Si biratti argine malee liibii irratti mucaa fuudhee geessaara uummata Oromoo ittee fuudhee hin dhumne. Kanaan nama liibii irratti fuutee gadhiisuu hin dandeessu namni si arrabsee dhiisee. Gadhiisuu hin dandeessu. Namni si arrabsee akka Oromoo mubee gargaarree galchina malee isin harka kaayitaa hodhaadhaa isin ni kijibdani. Wallahi billahi toofi. Lakkii woo galtuuf hin qabdu. Mucaan bakka maal godhe keessan hanqamma duratti abbaa qabdi mucaan nama dhugaatiitti mun qabda yaa tokkummaa maal haa ta'u jira akka mubaarak michoota doorsise akka girrii gartee inni waan biraatiin irra yoo isin yoo waan kana dubbadhu jee malee kan dubbanne tana haa ta'u jiran hin kijibina yaaqi sirraa kaati seenaa kamaa irraa kaati tana Abigeetat. Oya Abigeetat waa gaafadha ilmoo qaba. Abigeetat. Anaaf dhugaadha miti. Karraan samiiraadha walloltee moo anaa walloltee naan jaarsummaa dubbatte tu asiin deemin. Xaaxessi. Lakkii warabbal kaabaa tokko hin dubbanne. Wallaahi
waan tokko immoo itti dallanee sitti mandheera moo sitti itti dallanee waa wayi. Natti matte. Natti iddoo siin bultutti dhayinee kilaasii keessatti natti dubbatte qofaatti. Gorsa waa'ee isiiti moo waa'ee ilmoo kootiiti moo waa'ee hojiiti moo waa'ee warra kootiiti moo waa'ee lubbuu isiiti. Waa'ee bilbilaati. Waa'ee jireenya isiiti ati jedhee Mubaarak na waame kottuu mucaa kana fideen dhufe nuti karoora qabna kottuu gorsennaan dhaqee gorseera nati kan dhufte kana asitti immoo biyya baqaatii jireenya biyya baqaa kana keessatti immoo wal gargaaramee wajjin jiraatama. Mubaarak isiniin dadhabu mana keessatti Samiira anatu jedhee nda'um Samiiraan wajjin hojjechiistu waan dandeessu gargaariini. Silkii immoo hin tuttuqini. Silkii dhiira faanas ta'u nama kamuu faana laayiviis ta'u hin baay'isinii jedhee anatu gorseen. Maaliif namni nama dogoggorsaa waan hin taane godha waan ta'eef kana ana biratti gorsi wallaahi. Amma abdi tokkoffaa amma kana Mubaarak maal sirrii dheettaa kana Mubaarak sidee maal sirrii dheettaa maallaqni saabameera. Intala Oromoo mana isaa galchee hidhaadhaa biigeessa jirti warri rukutti mucaa eddi Samiiraan dhageessu Samiiraan wallaahi billaahi tillaahi. Mubaarakaati shamaraa miti dhiira garaa ittiin rakkisan qabdu maaf qurrifataati shamaraa miti dhiira garaa ittiin rakkisan wallaahi hin qabdu. Akmal dhiifama Akmal. Mubaarak gaaffii yoo na gaafate Toofiq maal jette nan dhageenye. Mubaarak amma liibii irratti fidee mucaa keessan harkaa fudhaa jedhee kun sirriidha? Maaliif irratti fuudhee uummatarraa? Namni lama sadii isa arrabseennaan mucaa kottaan harkaa fudhaa jechuun isaa sirriidha Mubaarak? Sun hariidha Toofiq sun hariidha rakkoon qabu kun hariidha. Dhaggeeffadhu laa galatni nama maal namaa koobee dhufuudha jedhe Oromoon ni galee. Kanaafi Mubaarak ana wajjin deemtee anis faana ture. Nama kuma walitti basa galii nama kuma walitti basa galii irratti abbaan saarraa maal jedha ka jedhu kana achitti dhawwame dhaggeeffadhaa. Isuma nama ana jedhu iyyuu nan galchaa galchu. Hin galchiin namni jedhu yoo jiraate kana booddee miidiyaa irratti dhaggeeffadhaa ka dhaggeeffadhaa. Akkana goona dhaggeeffadha. Mubee akkana goona. Waa tokko itti qofa carraa tokko itti naa kenna. Sakandii shan ankoo kanan dubbadhu maa inni beetu yaa Oromoo namni as itti dhaggeeffataa hartan kuni ani narrafa. Wallahi turrafin iddoo dhaqanii galmaamu sana maqaan samaa inni isa geessee wajjiniin makiinaa keessa rafee wajjin guyyaa lamoo guyyaa meeqa jechuudha. Inni naannoon salfii achi nama dadhabsiisa nama raffisannaan wajjiniin tan karaatataa ture wallahi Mubaarak geessee iddoo dhaqanii galmaamu maal jedhama maqaan isaa isa dhaqanii galmaamu sana biyya bakka ta'u. Makrishiinii. UN jechuudha. Jechuun UN dhaqee qorra keessa makiinaa keessa wajjiniin buleela wallaahi jechuun waanan gaa beekun sinitti maarraa amman achi jirutti sini galee UN wajjiniin bule. Kanaaf mee mucaan kun isii kanarraa maal barbaada maaliif akkana godha mana ofii keessa kaa'ee mucaan kun eessa dhaqxe ammatu mana sanaa baatee firam qabdu nama hin beektu namni isiin beektu tokkollee hin jiru inni immoo silkii dhawwineef ana nda'um kan dhawwu. Abdii koo maaliif abdii adaraan itti agarsiisa tokkoffaa shara buddiin edda galgala. Nama wayii fidee aamiyyee mucaa jedhamu fidee firasiitii jedhe tokko jedha. Diraamaa Oromoo irratti hojjetamaa jiru waa'ee kooti ana cabsuudha. Firasiitii nani jedhu abbaattan dawwalee sinna geessaan jedhe. Wanta nama abbaatti silaa abbaattan dawwala jennaan utaalee bu'ee gurbichi qabadha. Edee maastar Sharafuddin mana banatee na hamachiise. Maal walii galan mucaan galuu walii galan. Dhagaheen calluma jedhe wallaahi jalan jiru garuu waraabamee naa dhufe. Amma immoo maalan godhe sila ganamaa nam tokko mucaanan gaafatu mucaan hin galtu jedheen jala hidhee beekaa. Maaliif akka jedhe fudhatan barbaada. Amma Sharafuddin ol galee maal jedhe mucaan Mubaarakiin bira teessee haqa siirraa dubbatachuu hin dandeessu. Tokkummaanis si bira teesseetuma siin jannata keessan jedhette hin amannu jedhan. Erga hin amanne mucaa siniif hangalchaa dhaggeeffadha. Erga namanne mucaa siniif hangalchaa mucaa fudhaan irraa simadhaan jedheen noo sirkaan fuunuu jedhani. Edda maal jedhaa turan mucaa barbaannaa jedhaa turan. Amma immoo hin galcha yeroo jedhu hin galchituu jedhani. Narkaa fuudhaa ka yeroo keessatti hin fuunuu jedhani. Maqaa keenyaan nu malee ilmaan haadha ra'u dhageesse aan tokkummaa iyyuu waan inni haqaan naa dubbatu haqaan dubbata mirga nuu kennee nu dubbachiise jedheetan malee dhageessanii mana gabbaany
Tokkummaan dubbate. Jaarraa kenni Mubaarak daqiiqaa tokko jaarraa kenni mee daqiiqaa tokko amma wanti nan dubbadda qoyaa daqiiqaa tokko. Mucaan fidin jettanu amma bu'aa mucaan fidin as kana booddee waa isaa daqiiqaa tokko jaarraa kenni. Amma irraa kaasee waa isaa irraatiin asirran taawwan teessee isin himattee dhageessanii yookiin isin himattee yookiin ana himattee jennaani malee mucaa asirran kaayini ana bakka si taafire isintu kaa'uu barbaade mitiire. Isintu mucaa akka asirra kaa'uu barbaade miti dhugaan koo amma bahutti mucaan asirraan kaatu kottu taasisaarra. Mubee daqiiqaa tokko dubbatu mubee godha daqiiqaa tokko. Daqiiqaa tokko. Mucaan as teessee afamti malee wanta dhafamee ija namaarra bu'uuf hin jiru. Maal abbaa keessaniiti maqaa nyaattu? Mucaa teessi asirra. Inteessu dhiisi kaa mubee waa'ee isaarraa sirriittanis nan beeka mucaan hin sodaatti miidiyaarraan baasinii mucaan miskiina ofii keetii haasa'e gabaabsi nama sin arrabsinii yaariidha jettee sharakaa ga'e dubbadhu sharafuun isaa dhufu waan jedheef nuuf ibsu kunoo ajjala jira ati immoo girgirrii dhiisi mucaas hin fidin miidiyaa irraa baqa gaha kalas sharafu qottuu gali waan dubbattuu qabdu dubbadhu akkuma dubbadhu. Haaya galatoomi abdii inni jedhe Mubaarakiin talli kun fakkeenyaaf warra Mubaarakiin bira teessee dubbachuu hin dandeessu jedhuuf an deebisa. Intalli kun wayii Liiviyaa irratti hidhamtee hin jirtu. Jara keenya awwaalaa wayii mana awwaalaa wayii hidhamtee hin jirtu. Fakkeenyaaf intalli kun dubbachuu dandeenyaani. Mee Mubaarakiin bira yoo teessee dubbattee rakkoo keessan jira jette Mubaarakiin intala kana dhabamsiisee ofii nagaadhaan hafuu hin danda'a. Mee akkamitti sodaachuu dandeessi? Inni lammataa immoo Mubaarak fakkeenyaaf waan mucaadhaa baasuu fi mucaanuu otuu isiidhaan taane wallaahi billaahi kaayiroo keessatti guyyaa tokko si biran bultu. Siigalee otuu isiidhaan taane gadi baatee himachuu dandeessi. Namni hundinuu bara kana miidiyaa qaba. Haadha sii kan nuti argineeni miidiyaarraan. Kanaaf ajandaa uummataa kana dhiistee otuu intaluma waan isii baasu intalaa mari'attee waan intalaa gootu ofumaa keetii gootee jechuun barbaadan. Ayyee galatoomi gaariga kaleette isa dhumaatii barsiisii fida sarara waa si baase akmali kottu si gaafata ittiin haasa'e akmal gaafadha. Achiin ga'in kaan mallee sharafu waan haasa'u. La gaafatamtee abaatu kan biraa haasa'uun barbaadan waa dhanu kottu si dubbachuu qaba. Wayi gaanaa sobsi. Gaafadhaa waan barbaadan dhiifamaa wajjin gaafadhaani kadhaga Oromoon. Jalqaba gaafiitu hin taane saarraa Sharafuddin viidiyoo bayi qoyaa Sharafuddin na gaafata Sharafuddin dhiifamaa wajjin viidiyoo dhaaba yookiin miutii irraa kaasadhu dhaggeeffadhu Sharafuddin. Sharafuddin gaaffii babbareedaa gaaftee kaate jechi kee akka saanaani sirrii haasofte galatoomi amma gaawaan si gaafadha. Amma bakka amma jirrutti abbaatan dawwala lakki hin jedhame dhaggeeffadhu bareechi jirtaatis abbaatan dawwala lakki mucaan moo gaafanna lakki ishiin irraa fudhaa lakki biyyan galcha lakki maal haa ta'u maal abbaa keessanii sinii godhu reessin hin jedhame warra ajandaa godhattee deemaa. Eshi amma na dhaggeeffadhu ati atumti eshi gaaffii kan keettitti siif ofaan yaada kan kootuun hin fixin abdii gidduun seentee abdii mubeen sirriidhaa tiiktookii maskootii irraan fidee owwaa mucaa jechuun sirriidhaa. Asiin fuune asitti. Kanaafi ilaamee inni dogoggora. Toofikiin haasa'in tiktookii raafamee kan ta'aa jiru anaaf ilmoo kooti. Ilaamee. Teenyu kana booddee. Dhiifamaa. Kana booddee ilmoo kooti taa'u. Mubee. Tiktookii irratti yaa jirtu malee. TikTok irratti yaa jirtu malee lafa tiyyaan jirtan messenjera naa hin haasofne nam tokko. Sharafuutis waa himee. Nam tokko messenjera naa dhaabatu. Qoy mubee. Sharafuutiin mana mana ta'edha messenjera koo qabda. Namni tokko mataa dhuguutuun messenjera koo qaba. Ilaamee. Dhageessanii messenjera nan gaafanne lafarratti nan gaafanne lafarraan fuudhe lafarratti nan gaafanne. TikTok irratti na gaafatan TikTok irratti si gaafadheera sagalee si qabeera. Sagalee si qabeera situn naggeeffannee wanta nama dubbadhe keessaa wanti nama aarsu hin jiru mucaayyoo laammaati wanti beekuu qabdu ummanni kuni tokkoffaati gaafa fuutee deemtu ummataan mari'attee miti erga fuutee deemtee galata kan keen balleessinu si wajjin jira an erga itti fuutee deemtee guyyaa meeqan si wajjin nyaadhee si wajjin ciisee si wajjin hin kayan so ati ammas taanaan dhugaa jiru akka ati dhugaa jirtu irraa dubbattuun barbaada ati maaliif maasteritti quba qabdaati dhugaa jiru irraa dubbadhu mucaan galtuu jedhaa jira miti ummanni erga mucaan galtuu jedhaa jiraate Just ati maal goota waan jedhamu maskootiidhaan tiikeetti kuttee fidee biyya isheetti deebifta kan immoo ay mucaan immoo barbaadu jechuudha mucaa kan keenya achitti waan isin barbaadu deeggarra Sharafu qoy isaarra hin jajjabeessin achitti bakka isin jirtutti gargaaru qoy saarra qoy sharafu gaaffii guddaa tokko si qabaan an ol beeknaa magaala tokko keessa jiraanna sirriitti beekna ummanni mucaana galtuu jedheeraa jette fakkeenyaa miti ummanni fakkeenyaa ummanni mucaana galtu jedhaa jira jettee miti amma
fedhii ummataatii fi fedhii mucaa wal agganaanyeedha bakka isaan dhuman. Koiga kanaafi amma lammaffaa Musliim immoo dhaggeeffataan ture gurra kooti. Atis Mubaarak sana hiriyaadha. Laayivii immoo nama almost 6,500 dhaggeeffataara. Namni nu taazaba. Ani immoo waanan ijaan immoo maatii isaa. Share godhaa jabaadhaa namni dhufu dhaggeeffatu taap copy link. Yalla. Maxabbatiin waanan immoo gurra kootiin sila dhagaye. Mucaan mana Mubaarak teessee Mubaarakiin biratti waan itti dhagahamee dhugaadhaan dubbachuu hin dandeessu jetteetta. Mana tokkummaatti. Jettee moo jenna? Koi. Kalisas jedheera. Harras jedheera. Ammas jedheen ka'ee mucaan Mubaarakiin bira teessee. Mubaarakiin bira teessee mucaan ma fidee dubbachiise miti. Mucaan kun kanaa achi jechuudha. Maqaa namaa waamteetus waan barbaadde jettee waan barbaaddetus hin dubbatte dhugaa qabdi. Kanaaf maaliif si jedhaa jira ammas kanatti? Nafichiisa. Kana maafan si gaafa itti fakkaata. Mucaan mana Mubaarak teessee dhugaa jiru dubbachuu hin dandeessu. Mucaan rakkoo keessa jirti jetteetta. Maaliif jettee arrabni kan koo jecha mana Abdii Mubaarikoo teessee rakkataarti rakkattee manaan waan ragaa qabu viidiyoo tokko yoo dhufe annan qaxxaara. Rakkatte hin jenneen rakkataarti hin jetteetta hin jennee. Mana Mubaarak teessee dhugaa jiru himuu hin dandeessu isinis dhugaa baasuu hin dandeessanuu jetteetta. Tokkoffaa mana Mubaarak teessee just isin irraan dubbatinaadha bakka amma dhaggeeffadhu. Ammas kana wanta beekuu qabdu Abdii dhugaa jiruun sitti hima namni jala jiru siin beeka. Maaliif asin jedhatti fakkaate? Mana sana keessa wajjin bulee taa'eera xiqqaate hanga tokko jechuudha. Ani Mubaarak kilaasii tokko bullaa manni Mubaarak kilaasii yoon dogoggoruu baadhe kilaasii 4-5 qabaa. Galgala balballi qollofamee qulfiin kiisii Mubaarak keessan bulu yookiin qilsii Samiiraa keessan bulu. Wallaahi qulfiinitti ta'a. Mucaan kun utuu zollamamtee tumamte ta'e du'uurra mana sana keessaa baatee deemuu dandeessi. Hin cufamu balballi banattee qulfii. Amma fakkeenyaaf jechi ati achi teessee dhugaa dubbachuu hin dandeessu jette mucaa kana inni acuucaa jira moo maaliif waan dhageesse qabda waan uummanni beeku qabla amman beeku wallaahi nan dubbadha waan beeke waan Mubaarak godhaa ture wallaahi nan dubbadha waan beekuu qabaatte nutti miti uummatatti uummanna barula. Okay. Atis gaaffii kanaa fi deebii sirrii ta'u siifan deebisaan dhaggeeffadhu. Yoo dhugaa jallisuu ta'e waliin taanee hundi keenya jallisnee lafa somni lafa qabatetti dhugaan gatii akka hin qabne nan beeka. Dhugaadhuma afaananis. Na dhaggeeffadhaati just namni kamiyyuu namni jalas jiru namni irras jiru sis dabalatee dhugaa kamiyyuu dhugaan akkamitti akka dubbatamu hin beekna. Yoo walitti fakkeessinee bahu ta'e eeyyan fakkeessinee baana. Abbaan barbaade just namni dhugaa dubbatu tarii maaster maal barbaadaa jira faayidaa wayii fiigaa jira hin beeku hundi jira maaliif akkan deemaa jiru jechuudha. Kanaaf wannan deemaa jirus ajandaa kana isaa dhumeetii kanan nufi kaleessuma yeroo itti galu wanta dubbadhe maanni mucaan kun mubee bira teessee ammas taanaan araat naxib namni kun ja'a jala jirtan waa'ee riisiitii keessanii ta'e kanatu sana ta'e kanatu kana ta'e waan hundayyuu mucaan kan isiin dubbachuu dandeessu yookiin immoo Mubaarikoo galateeffachuus haa ta'u komachuus haa ta'u Mubaarikoo bira teessee Mubaarikoo yoo komattes yoo dinqisiifattes hawaasa kana biratti yookiin hunda keenya biratti fudhataman qabu. Kanaaf jennaanii haa teessu nuti lafa isiin jirtutti waan isiin barbaaddu inshaallah waan dandeenyu wanti goonuun jiru sila du'aayi goonaa fi lafa jirtutti nagaan haa jiraattu rakkoon qabu dhugaan jiru ammas beekuu barbaannaan namni kamiyyuu dubbateera jechuudha. Ana qofa miti dhugaadhuma jechuudha kun. Okay, erga kana ta'e Sharaf erga immoo kana ta'e erga achi teessee waa'ee risiitiis waa'ee maallaqaas waa'ee maaliyyuu dubbachuu hin dandeenye mucaan kun har'a ani isin gargaara mana Mubaarak keessa habaatu tu jedhame atamma fakkeenyaaf eessa akkasiin dhaqxu goota amma fakkeenyaaf wanta gargaaruu ni dandeessu. Okay, ana Mubaarikoo ana fi si'i Mubaarikoo tuyyi Mariyatee akka yatiima tokkotti waan jiru wajjiniin kaa'a kammaa inni kun waan haaraa miti jeste akka godhamu erga akka mubeen godhan taane ani immoo achiin baasu ka ammatu akkana goona kottu mana Mubaarakii baasne iddoo kana geessinatu jette mana Mubaarak ka Mubaarak beeti tashaalee iddoo saarraan dhaquu dandeessu hin jiru ka eessa dhayti mee amma fakkeenyaaf eesh haa ta'u walitti Mubaarak hin miidhe mucaa kan intu meeyyuu abdiin beekaa hin garafti qoy ka Samiiraanis hin garafti mucaa kan mucaa baachifti qodaa dhiqsiifti mana walawwalchiifti fakkeenyaaf humnaa ol hojjechiifti tu jende Mubaarakiin mana kana keessatti dirqisiisne amma uummata kana fuulduratti nama 1000 fuulduratti biyya agaltu jenne biyyatti maal guutuuf maal fakkeenyaaf amma eessa jedhamu akkasiis hin jedhamu abdii jedhamu
Dhagee hiree mucaa kanaa girriidhaan balleessuun hin barbaachisu hiree mucaa kanaa. Ta'u likkiidha. Qoy abdii. Ati jirta. An jira. Mubeen jira. Maaliifi wal ormoomsinaa wajjin nyaanni Mubeen itti gala jettee wajjin mari'annee tarrafamee ilmoon isaa tarrafamtee kana. Har'as na dhagaa turtan. Ammas na dhagaa jirtan. Kaleessas jechaan dubbadhee Mubeen anaaf hiriyaa kiyya qaaliidha. Yeroo namni akkasitti roorrisu 3,500 dhaggeeffataan ture. Dhumarra seenee yaa obboleewwan kan koo mucaan kana taate sana taate jechuu dhiistanii mucaan ofiisiiti isaanis mari'atti haa ta'u bakka isiidhaaf ta'e yeroo isiin yoo biyya deebi'uu barbaadde biyya ishiitti deebite sila biyya biraa geessuuf yoo deemu ta'e gara Ameerikaa deemte gaafa ishiin lafa barbaaddu geesse mucaan ofiisiiti Mubeen kan koo na gargaaraa ture jettee haa galateeffattu. Mubeen na miidhaa ture jettee haa kumattu. Mucaan dhugaa jiru dubbachuu dandeesse. Har'a Mubeetu hate Mubeen kana godhe sana godheettanii gatii dadhabbii isaa hin balleessinaa arraba kan kootu jedhe. Mubeenii akka namoota ajjala jirtanutti just anarraa maanni community qabdu irra deddeebitee an akka nama tokkootti dhugaa jiruun dubbataa jira. Positiiviin dubbataa jira. Anarratti quba qabuu keetii fi namni 5,000 garuu quba sitti qabaa jira. Namni taa'ee si dhaggeeffataa jiru deeggaraa kooti saraawitii kooti jettee yoo amma dubbattellee nama dhugaa deeggaru qofa saraawitiin keessa sila sitti mee jira. Akkasiif ilaalcha qaban, akkasiif jaalala qaban, akkasiif iddoo qaban, anaafis iddoo qabu. Namni 2-3 immoo irra deddeebi'ee yoo komentii negatiivii barreesse nama 5,000 bakka bu'uu hin danda'u. Namni 4,000 maaliif callise yoodhuma namni 1 dubbate iyyuu jechuudha. So kanaaf maanni mucaan kun fedhiinsi biyya galuudha moo mucaanis achi taa'uudha. Fedhiin uummataa mucaan hagaltu yoo jedhe intallis nan gala yoo jette yaanni uummataa lamaan wal argateera walitti fiduudha. Mucaan naan ta'uu nan taa'a yoo isiin jette immoo ummanni inni hagaltu jedhaa jiru dhiisee mucaan haateessu gaafa mucaan baate immoo isin iyyuu ofirraa dubbatti. Poozitiivii kanaan eda kanas dubbadhe har'as kanan dubbadhe Mubeen mucaa kanaa fi aarsaa kaffaleera garuu ammas taanaan hin miidha jennee iyyaannu wajjin mari'adhu isiin galuu fedhii qabaatte gara biyyaatti akka galtu sanaan booda isiin ofirraa dubbatti hadha irratti komachuus dinqisiifachuus deeggaruus hin dandeessanu.